wajjin bu'a. My name is Sina Sorisa. Now I tell you Bible verse, short for joy to. ምንም ቢመጣ አልተውህም ጌታ bara nagaa bara jaalalaa fi bara tokkummaa akka ta'u abdii guutuu qabna. Amma keenyas bee macaafa qulqulluu deeqaashaniif lallabuudha. Na wajjin bu'a. Macaafa qulqulluu lallabuu koo dura Waaqayyoon galateeffanna. Ija keenya walirra buufannee Waaqayyootiin galateeffanna. Yaa Waaqayyo abbaa galanni siif haa ta'u. Nu eeddee waan irra nu geesseef galanni siif haa ta'u. Ati bara baraan ulfaadhu. Waan irra nu geesseef galanni siif haa ta'u. Bara 2016 bara nagaa bara jaalalaa nu godhi. Bara nagaa bara jaalalaa akka ta'u immoo fedhii kee haa ta'u.
Amma yaa Waaqayyoo macaafa qulqulluu dhagoof deemnaa waan nuti dhageenye immoo sammuu keenyatti akka nu qabatuuf ati nu gargaari. Ati nu wajjin ta'e maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Amma macaafa qulqulluu mata dureen koo Waaqayyo tiksee gaariidha. Faarfannaa 23 lakkoofsa tokkooti hamma 4dha. Waaqayyo tiksee kooti ani homaa hin dhabu jedha. Waaqayyo nu eegee gara baraatti nu ceesiseera. Kanaafuu Waaqayyo tiksee keenyadha. Kana immoo kan barreesse Daawitidha. Waaqayyo tiksee Daawit otoo hin taane tiksee hunda keenyaati. Nu eegee har'a waan nu geef galanni isaaf haa ta'u. Lakkoofsi 2 immoo inni marga lalisaa keessa akkan boqodhu ni godha. Gara laga itti aara galfatanis na geessa jedha. Waaqayyo rakkoo fi dhukkuba hundarraa nu boqochiisa. Bakka itti aara galfatan nu geessee waan hundarraa dhukkubarraa seexanarraas nu boqochiisa jechuudha. Inni sadaffaan immoo inni lubbuu anatti ni deebisa. Maqaa isaatiif jedhee daandii qajeelaarra na geessa. Kun immoo Waaqayyo waan hunda nu gammachiisa. Karaa isaa sirrii irra akka deemnuuf immoo abboommi isaa akka eegnuuf ayyaana isaa nuuf baay'isee akka nuti karaa isaa irraa fi abboommi isaa akka eegnu nu gargaara jechuudha. Inni afuraffaan immoo inni bo'aa dukkanaa sodaachisaa keessa yoon adeeme iyyuu hammaan natti dhufa jedhee hin sodaadhu. Ati ana wajjin jirta. Ulee keetii fi dhaabbanni kee ana ni jabeessu jedha. Kun immoo Waaqayyo yeroo hunda waan nu wajjin jiru dhukkubas diinas hamaas hin sodaannu. Maaliif Waaqayyo waan nu wajjin jiruuf. Waaqayyo tiksee keenyadha. Waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomna. Faarfannaa boqonnaa 15 lakkoofsa 12 hanga 13 Waaqayyoon yaadateera inni nu eebbisa. Inni mana Israa'el ni eebbisa, inni mana Haaroonii ni eebbisa. Inni warra Waaqayyoo sodaatan biratti xinnaa warra gurguddaa ni eebbisa. Maqaan koo Saamu'eel Badhaasaa jedhama. Kanas ni dees tuskii macaafa qulqulluu macaafa Ermiyaas 29 lakkoofsa 11 yaadana isiniif yaade anuma duwwaatu beeka. Innis yaada nagaa fi yaada amta isin gara fuula duraatti eeggattan isiniif raawwachuuti malee yaada isin balleessu miti. Maqaan koo Diinasaa Muuzisaa jedhama. Carsii Itoopheessuu macaafa qulqulluuti. Haleluuyaa. Ameen. Haleluuyaa. Waaqayyo gaarii waan ta'eef gaarummaa isaas bara baraan waan jiraatuuf isaaf galata galcha. Maqaan koo Taamiraat Geetuu jedhama. Kan isin dhiyeessu tuskii macaafa qulqulluuti. Tuskii macaafa qulqulluuti. Kanaaf Waaqayyo saba hundumaa keessatti sin jajadha. Faarfannaa galataa maqaa kee na faarfadha. Saamu'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 22 lakkoofsa 50 waan na dhaggeeffataniif. Ani maqaan koo Lamii Wasiin jedhama. Ana isinii dhiyeessu tuskii macaafa qulqulluu faarfannaa 98 lakkoofsa 2 Waaqayyo moosaatiif fayyisuu isaa beeksise. Saba lafa irraa durattis gochaa isa qajeelaa mul'iseera. Waan na dhaggeeffataniif. Maqaan koo Boontuu Gaaddisaa jedhama. Kan isin dhiyeessu tuskii macaafa qulqulluu Isaayyaas 44 lakkoofsa 3 ani lafee eeboota alatti looba dallobsa lafa gogaa keessas bishaan daldalaasa sanyii kee fuula koo jirutti kallattis eebba koo dhangalasa waan na dhaggeeffataniif guddaa galata. Maqaan koo Jaalala jedhama. Isin dhiyeessu tuskii macaafa qulqulluu faarfannaa 95 akkas koottaa isa gannaa gadi sin jedhu Waaqayyo uuma keenya duratti hin jilbiiffannu. Maqaan koo Milkii Mul'ata jedhama. Isin dhiyeessu tuskii macaafa qulqulluudha.
guddaa faarfannaa 50 guyyaa dhaqee nama badhaasa keessaa bucheessin baatatu waan argatan maqaan koos kan arfan jira kana isin dhiyeessutti iski macaafa qulqulluu innis akkas jedha innoo waaqayyo keenya saba harka isaa jala jiruun hoolota inni tiskuudha sarara sagalee isaatti dhaggeeffatanii attam gaariidha. Ani maqaan koo Isinaaf Sooressaan jedhama. Amma kan isin dhiyeessu caqasa macaafa qulqulluuti. Yaa guutummaa biyya lafaa waaqayyo gammadu kee guddisii dhageessi. Weedduu gammachuu guddisii dhageessi. Ililleedhaanis faarfadhu. Sagalee kiraara guddaatiin waaqayyoon jaja. Waan dhaggeeffataniif guddaa mul'atu. My name is Isinaaf Sooressaan. Now I tell you Bible verse. Shout for joy to roll all the earth, burst into jubilant song with music. Make music to the harp and the sound of sing. Psalm 98, 4 and 5. Thank you for your attention. Ani maqaan koo Isinaaf jedhama. Kana isiniif dhiyeessu xiqqeema saba qulqulluuti. Faarfannaa dhibba lakkoofsa tokko. Yaa guutummaa biyya lafaa waaqayyotti gammaduu keetis guddis dhageessi waan dhaggeeffatan guddaa gammatu. Ani maqaan koo Sooressaan jedhama. Kan isinii dhiyeessu caqasa macaafa qulqulluuti. Aangoo mootichi wanta dhugaa ta'e hin jaallate. Wanta qajeelaa ta'es jabeessee dhaabate. Wanta qajeelaa ta'e Yaaqoob keessatti ni baratu. Macaafa faarfannaa 99 waan dhaggeeffatan guddaa galatoomaa. My name is Sooressaan. Now I tell you Bible verse. The king is might, he loves justice. You have established in equity in Jacob. Justice you have entered. Psalm 99, 4. Thank you for attention. Yeroo waaqayyoon itti waaqeffannuudha. Ija keenya foonii walirra buufannee ija afuuraa badu. Waaqayyoon waaqeffanna. Galma korra kaawwadheera ija koo hin balleessu manoo galgala koo. Galma korra kaawwadheera ija koo hin balleessu manoo galgala koo. Baay'ee tajaajiluun galma ga'uu miti. Kanaaf batee fayyaa ammalumaatti. Baay'ee tajaajiluun galma ga'uu miti. Kanaaf batee fayyaa ammalumaatti. Ibsaan koo narratti akka namne simbeeku akkanan hin jenne. Ibsaan koo narratti akka namne simbeeku akkanan hin jenne. Ayyaana kee Yesuus naaf baay'isi. Ulfina kee fanan na taasisi. Ayyaana kee Yesuus naaf baay'isi. Ulfina kee fanan na taasisi. Qooda qajeelota humnaan kan himaale. Galma ga'uun fedhaa isaanitti aggaame. Galma ga'uun fedhaa isaanitti aggaame. Qooda qajeelummaa humnaan kan himaale. Galma ga'uun fedhaa isaanitti aggaame. Galma ga'uun fedhaa isaanitti aggaame. Galmaan naa ga'i. Galmaan naa ga'i. Abbaa naaf ta'i. Galmaan naa ga'i. Galmaan naa ga'i. Abbaa naaf ta'i. Yaa mucaa namaa hunduu si gatee kan dhabdee firaa. Ati hin beektu malee harki koo guddaan si wajjin jira.
yaa mucaa namaa hunduu si gatee kan bossuu godhaa ati beektu malee harki koo guddaan yaalaa si lolaa hunduu si gatee kan dhabdee firaa ati beektu malee harki koo guddaan si wajjin jira natu siin jedhee natu siin jedhee natu natu siin jedhee ofiin kakaddeanii dalagoon gatu. Yesus gooftaadha. Amma waliin kaanee faarfanna.
mararphaan jedhama kana isin dhiyeessu tiskii macaafa qulqulluuti. Garaa koo guutuudhaan isin galateeffadha yaa Waaqayyo. Gochuun agarsiisaatti goota hoddumanne. Macaafa faarfannaa 9:1. Maqaan koo Firaa'ol Tashomaan jedhama kan isiniif dhiyeessu luqqisii macaafa qulqulluu macaafa faarfannaa 99 lakkoofsa 5. Inni Waaqayyo keenya nutti isa milkaasaa jala jira inni qulqulluudha dhuguma waaqeffata. Maqaan koo Caaltuu Miikaa'aan jedhama kan isin dhiyeessu tiskii macaafa qulqulluuti. Isaayaa 55 lakkoofsa wanta biddeen hin taane fo'ii keessaa baaftu wanta siin quubsan itti mallattatu dubbii koo waggaa nyaata gaarii ta'e isin nyaattu nyaata gaarii isin gammaddu waan naageessee guddaa. Ani maqaan koo Kennaa Abbabaa jedhama kan isin dhiyeessu tiskii macaafa qulqulluu. Gara koo kootaa dura keessan gara kootti qaba akka jiraataniifis dubbii koo dhagaa ani kakuu barbaraa isiniin inni sabummaa gosan daawitiif hojjechiiseera. Maqaan koo Daawit Darasuun jedhama kan isinii dhiyeessu tiskii macaafa qulqulluudha. Ermiyaas 17:7 garuu namni ana Waaqayyoo amanatu ana duwwaattis kan of kennu hagamadu waan na dhageeffatu guddaa. Ani maqaan koo Guyyaa Ayyaanaa jedhama kan isin qopheessu macaafa qulqulluuti. Ati boo'icha koo sirbaatti na geeddalte uffata gaddaas na laayitte gammachuudhaan ana na hidhachiste. Waan dhageeffataniif guddaa galatoomna. Ani maqaan koo Naabiyaat jedhama kan isinii dhiyeessu caqasa macaafa qulqulluuti. Yommuu ati bishaan keessa deemtu si wajjin jira. Yommuu bishaan keessa deemtu si wajjin jira. Arrabni abidda sun buusaayee samtee sidee lakkoofsa waan dhageeffatan guddaa. Ani maqaan koo Tashomaan jedhama kan isinii dhiyeessu tiskii macaafa qulqulluuti. Faarfannaa 5:11 warri koolusti galan hundinuu haa gammadan bara baraan isaanii jedha. Ati waan maqaa isaanii hedduu si haa kabajan waan dhageeffataniif guddaa galatoomna. Ani maqaan koo Nagaan jedhama amma kan isinii dhiyeessu tiksii macaafa qulqulluu. Isaayyaas 54:4 ati si'eechi qaanoftuutii sodaati ati si'eechi yeellasootti lafi niraatuutii illee haasoo irra gugummaa fi niraafata qaani seeroo adeessaa turre deemtee yaadattu. Ani maqaan koo Daraartuu Addunyaa jedhama amma kan isinii dhiyeessu tiskii macaafa qulqulluudha. Kunoo waaqeffaisaa kooti ani sana nanadha homaa hin sodaadhu. Waaqayyo gooftaan humna koo isaan faarfadhuudha. Inni fayyisaa koo anaaf ta'eera. Isaayyaas raajichaa 12 lakkoofsa 2. Tiskii macaafa qulqulluudha. Isaayyaas 43 lakkoofsa 1 akkana jedha. Amma garuu yaa'ii qomee Israa'el waaqni soomee waaqni turee so'ateedha. Kan kootiin maqaa keetti soomee raawwanna keessatti. Maqaan koo Daawit jedhama kan isinii dhiyeessu faarfannaa addaa. Faarfannaa 9:8 lakkoofsa 1 hojii guddaa argisiisa waan adda faarfannaa addaa waaqaan faarfata argisaan kan leensaa qulqulluun immoo hojjechaa argisiisa waan akka dhukkubdu. Faarfannaa 97 tokko Waaqayyo mootiidha. Lafti gammachuu haa qabaatu. Biyyi bishaan keessa warri baay'ina. Biyyi bishaan keessa warri baay'ina gammada. Ani maqaan koo Boontuu Girmaan jedhama kan isin dhiyeessu tiksii macaafa qulqulluuti. Iyyoo 42 lakkoofsa 1 kana booddee yoo Waaqayyoon deebisee ati waan hundumaa gochuu akka dandeessu nan beeka. Akeeka kees karaatti nan buusun jedhu waan dhageeffataniif guddaa galatoomna.